Marinnaa kiyya kan waan mataa kiyyaaf das jee natti tole niin afeera kan waan jaartii tiyya taateef. Afe maal afeerta afeere Waan gaafee isitti tola waan natti. Nu himi waan afeertu. Eh? Afeerraa durarraa ilaalama beetee dhiirti gisee bakka kanan afeera jette nama jaala beeku roomaantiikii minaamin jette si galee. Waan akka Yoo xibsiisaa. asii immoo peepsii bashorbaa itti akka mucaa reefu sanitti dubbiin adaganyaadha. Ishii dubbadhu dura maal afeertan? Waan akka xibsiifaa san afeeruun jedhama. Wow, amazing, amazing qursi. Faxara xibsii fa'aa afeertan jechuudha. Xibsii irratti miriindaa yoo qabaate, peepsii yoo qabaate fa'aa. Amazing suudi. Waan ajaa'ibaati. Digaaga fa'aa kaashara. Dijaaja fa'aa jechuudha. Waan bareeda maashallah. Okay yoo jiraatte waggaan isii meeqa jettee? Waggaa 18. Waggaan 18 yoo jiraatte ol seeni. Waggaa 18. Okay jira. Kottu. Okay. Oh, Viidiyoo banadhu. ishee ni banadha. Banadhaa mee isin lameenuu turtan gaa turtan. Hayyee hayyee ni banana mara. Ayii eenyu shunkurtii ciru jira? Anaa miti anaa miti namni shunkurtii ciru jira ni banadha maayikii shaa xiqqisha naa dhaabsi. Haadha tiyya shunkurtiin irra ciru dhufte? Kobbee. Anaa miti ta shunkurtii ciru jirtu. Sura kosh. Okay. Hayyee isin lameen waggaa 18 jettanii dhuftanii isin lameen laallee kan waggaa 18 kan dhugaa tilmaamnee fudhanna jechuudha. Viidiyoo banadhu. Hayyee hayyee. Muyiit godhadhu mee akkuma bishaan bishaan fuula dhiqatu jirtan isaa muyiit godhadhu mee. Nu qaanyeessin nu akka hin dhageenye. Muyiit godhadhu. Eessa si biraa eessa? Na biraa miti. Na biraa miti. Eenyu bira? Innaa lillahi wa inna. Eenyu biraa si biraa eeba? Si biraa itti siqi darsa walitti dhadhaa jiranii. Okay, waggaan kee 18? Ee. Eenyu ta'ii moo irra seenu jirtu? Sabboo kee kana. Okay, isin lameen waggaan keessan 18? Ee. Akii 18 laakiin. Irra buusa illee hin qabu jechuu isin lameen 18 irra jirtan. Laala fi cinaa nama jira haala muraasa. Himiree cinaa amaa dhoysite. Wayi 30 jedhita. Ani akka mataa kiyyaatti waggaa 18n jira. 20 30 nuun jechu turan bar. Okay, ati 18 isin lameen 18 hayyee my king eenyu maqaan reefu naan jee king Yo yo. ati jaartii lama sii fidee Yoo. wanni koomisa ilaaltuuf maali sila? Jechuun haasawaa akka haasaa biraa buuftuun eeguu jira. Lameenuu 18 jaan hiitamtu 18 si fakkaatame. Isaan lameenuu moo? 18 jaanii isaan lameenuu. Kan gamanaa ta'an. Dahaboo. Daaboodha. Garuu 18 illee fakkaatu gaa yaadaa malaan. Ana 18 akkuma dhugaa sanitti akkuma dhugaa sanii nama jira 18an. Garuu Okay. Daaboo 18 si fakkaate? dhugaadhaatti na fakkaatte malee garuu amantii amanee jiru. Ama 38 naan jira jira. Maa mata koomantii kana irraa arge mata 40 naan jira jira. Rakkoon hin jiru. Isatti inni si ati taanaaniif rakkoon hin jiru. Inni siitee jira. Sii taanaan dhufteemi siitee jiraatimi. Ee naatee inni naatee jira. Waan hunda dhageessee jirta waa'een an gaafadhee xibsii si gaabbazat faxara irratti jechuudha. Afeerraan isaa xibsii gaafata. Maayati maayati maayati. Injaayin ganaa sina feerre sina feerre jee malee የፈጣሪ አለ። Deemuus jirtu fakkaate masala. Ani bishaan yoo inni dhugi naan jee bishaan dhugee jira faa waan inni naan jee waan fedhe anaaf. Redduu xiyyaati nageetti isheen ቆንጆ I love you so much nageetti. Maal jettee? Bishaan na wajji dhugi yoo naan jedhe bishaan wajji dhugaa waan babbareedduu fedhe yoo naaf heeree anaaf heeru wanni inni naa kan hedduu naaf ta'a bakka addas na jaa wanni isaa himti. እሺ እሺ suuta dubbadhu gisee I love you. Ay deema deema isini oowwaa isini jira. Nageetti wal follow ni gootanii? I love you jenne osoo haasa'u jirtu. I love you yoo waan biraa inni qoottu jechuu deemta re'aati. Follow oli deebisaati nageetti maasalaama. Taate taate. Ayyee dhaqi maakii yoo carraa kun milkaa'uu didee lama tana deebisuuf sirra. Ee rakkoon jiru deema. Okay? Okay, follow oli deebisa. Ayyee galatoomii kabajamii waan mana keessa fiddeefis. Homaa rakkoo. Koola biraa deebise ammas fooloo si godhee gaaba. Ayyee ayyee si deebisa. Deema namni akkanatti amma dura waggaa tokko dura akkana walitti fidee wal fuudhee jira waan ajaa'iba isinitti ta'u Ameerikaa kana jechuudha. Coota akka biyya jirti akkumatti walitti fidee akkuma qoosaa waliin haasawanii wal fuudhan jarattiin. Dhugaa rabbiitiin isiniin jaabar. Yoo wal fuutan illee hoottaa natti himaa achumaan hin badinaati. Haayish. Baytee jaalaltii fi bultiin hiree rabbiiti. Hiree qooda rabbiiti isin galee jechuun hireedha. Hireen tuni qooda rabbiiti akka itti wal agartan hin beektan jes osuma qoosaafaa waan qoosaafaatiin namni kun wal jaalata isin galeemi. Waan kana wanti hin jeenaa. Viidiyoo banadhu. Aye. Daddafi gaa laxi jee harkaan. Wanni akkana daddafaa hin jiru malee. Wayii sirreeffachuu jira malee. Gabaa lama karra kaadhu. Harkumaan qabadhu harkumaan qabadhu amma. Turtee turtee bakka nageetti ayyee si baasuu fe'an. Qoyi banachuu jira bar. Jira. Jawaala ganna dhaabbachuu jira dide dhugaa rabbi wallah. Dhiiraa meeqa maa turte rakkoon hin jiru qabani. Bani akkanumatti. Sodaa banadhe boo sodaachuutti hin jiru bar. Jira miti. Silkii xiqqishoo ol qabi gaa xiqqishoo ol qabi gaa bikka biraa jiraa bar namni bikka biraa seenee araa ol qabii silkii. Okay maqaan Taa'u jira bar. Wayi godhii bar. Maqaa hangi hanqaa haa keetiin Yaa. Maqaa hangi hanqaa haa keetiin himi. Shaarukaan Siraaj Ajikir jira. Maqaan Shaarukaanii kanuma dhugaa Yaa. bareedaadha ishee. Rakkoon hin jiru ayyee Shaarukaan waggaan kee meeqa? Eessa jiraatta? Maqaan wallah waggaan kiyya 21. Eessa jiraatta? Saudi Arabiyaa. Okay. Tujjaara moo jiddu galeessa moo humaan qabu? Kam keessa jirta? Jiddu galeessa abbaan tujjaara illee. Okay. Dubartiin ati fuudhuu barbaaddu waggaa meeqa? Amata 15, amata 16 bas. Haay, maali rifeensa filachuu dhufte? Ati rifeensa filachuu dhufte moo fuudhuu dhufte? Maali inni nurratti facaastan? Rabbii sodaadhuti. Haay, maali akkanni obboleessa? Maali inni fuudhuufi moo akkamiree? Barin jiraa mira akkanumatti bakka. Waggaa meeqa miciyyoon ati feetu? Taati fuudhu feetu? Amata 15, amata 16 bas. Hin jiran, hin jiran, nagaatti bakka guyyaa biraa deebi'i. Guyyaa biraa Galatoon waan baay'ee. dhufteef. 15, 16 jaati. Hindi hidhamuu deemtaa 15, 16 fuutee gudii bara. Nagaa, viidiyoo banadhu. Viidiyoo banadhaa. Akkam jirtaati? Nagaa. Viidiyoon kee dukkana bara. Goroggoraatuma jiraa bara. Eh? Viidiyoon kee dukkana jira, dukkana. Ayyee, banataara bara. Maali sila? Haaloo. Banadhee bara. Maaltu shok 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 jaa bikka nama dhalchiisan jirtaasa? Amma na argini? Wayi gudhaara hin jirtu. Hin jirtu, hin jirtu, hin dhageessu. Ammoo Ara hin jirtu. Ammoo dhugaan jira, maatii muudiin irratti qabi, dhugaan jira. Wallaahi. Ani qoy, namni muudii natti hin qabi. Jaara bannaa tachu muudii isinitti qabataa hin jiru. Wallaahi hin jirtu, amma dhufte kun olaan. Ishii mee warra jalaa gaafadhu, warra jala jiru. Amma amma dhufte, amma kun amma mul'atte, wallaahi muudii sitti qabachaa hin jiru. Dhugaa waaqaa akkuma seeniin banadheen. Cufatte bar. Amma hoo? Uff, haadha tiyya onnee na dhukkubsaa jirta. Bakka nageetti, dhugaa rabbi amma cufatte. Ammoo Accept bika jiru tuqi. Haaloo. Jirta? Maali gista akka mataa qabatta? Gista funyaan qolta maali? Mana hospitaalaan dhufne bar, maal taate? Zanaa fataa, relax jee, confidence qabaadhu, fataa jee dubbadhu, ishii hin sodaatin. Ayyaa, irratti jechuun situ baname naan jedhaa ture bara. Eh? Banamii. Viidiyoon ban amma banadhee ishii. የፈጣሪ ያለ፣ hin sodaatin, hin sodaatin. Tiktookii namni banatee waa sodaachuu hin qabu. An tiktookii irra namni dhufee akkamii waa sodaatsa? Ishii amma banadhee. Amma banattee jirte yaa. Okay. Maqaa kan kee hanqaa kakoo itti nu himi. Eeda sitti ni manne waaqee. Eedasti ni mannee. Qoy, ishii amma xiqqoo yoo natti naarre gaafii xiqqoo sirraa qaba. Natti Gaaffii naarta? anarraa gaaffii qabda? Maal fi sitti aara? Himadhu, rakkoon hin jiru. Eeyyee. Fakkeenyaaf nama tokko hojii amma osoo Miidiyaa kanarratti wal baranne, wal jaalanne, gaafa jireenya keenya jalqabne, gaafa jireenya keenya jalqabnee maamula hedduu fixannee, gaafa inni karaa miidiyaa irratti argina maan jedhe, wanta kanatti gochuu dandeetta.